Alhamdulillah. Okay. Hikmaa yoo as gala jiraatte takka takka barreessi ol deebi'i. Hikmaa takka takka barreessi. Murtii rafu jirta? Lakki boo rafutti hin jiru hayi. Ishfig. Okay. Saa'udiin jiraanii beektaa mire? Ay, biyya keessa hin jirtu isaati? Hayi boo an Saa'udiin jiraami. Hin galle isaa? Ani hagamu as filmii kana filmiin eebbisuu deema jee kana eebbisuutti hin galu. Okay. Amma dhaga'i namaatu Mooz Mahammad himata. Maal ja'anii yaa obboleessa kii? Mucaa takka jechuudha. Mucaa takkaatu an dhugaa see hundi murtii dhugaa sitti hima dhaggeeffadhu. Maal himtasa? Dhaga'i waan ajaa'ibaati. Hayyee. Mucaan eega dhuftee natti haasofte waan kana yoo xiqqaate guyyaa 7 guyyaa 6 akkana na fakkaata. Eegalee. Guyyaa dura dhuftee natti himtu mooziitu akkana na godhee mooziitu akkana naan jee minaamin jettee natti haasoo turte ani amanuudhaan dide. Boodarra amma deeggadda ammaa dhuftee haaratti natti himtee kan isii dhiiseetiin namni biraa ammaas namni isii wajjin walitti dhiyaatu kaan amanu dhufee waa'ee kanaa natti hime sii galee. Hayyee. Achirraa inni itti deebi'ee waa hunda gaafachuu eegalee ragaa tokko tokko isii harkaa fuudhuu eegale sii galee. Hayyee. San booda ragaan isin na argite illee ni jira wanni naan fuudhes ni jira. Amma ati Maal ammaa na sun godhe? Amma yoo dandeesse mood nuun fidda. Yaa Mu'aaz nin fida akka ajaa'ibaa amma dawwaleen fiduu kunoo. Okay. Mo'as fiddeetuma haadha dhimmaattis fiddeetuma waan himata isaanii kallattumaan haa himattu dhageeffanna moo osoo mooziif isin hin dhufne duraan asitti himaan waan moosisii godhe. Jechuun gaa waan aboo waan akkanaa jira kottuu jee waan hin himumee natti hime kaa itti himeetiin fidaa Okay mire. amma laala amma dhageeffadhu asitti hima. Hayyee. Namni sun nama dhalaati. Hayyee. Biyya Arabaa keessa jira. Maqaa nama sanillee hin dha'u biyya inni jirullee hin dha'uwan. Biyya Arabaa keessa jira. Biyya Arabaa keessa jirti michoon intalaa sun. Mu'aaz dhiyeenyatti biyya Arabaa hin deemne re. Qoy gaa isitti mura. Tanaanumaaf deemtaati. Hee. Siin deemu qoy gaa hin deemne hin bitaati baate bara gatta. Hayyee fixi. Allaa dubbiin akkanaa naan taatu ni beektaa mi dabbaal. Dubbiin biyya Arabaa tun isin. Hayyee oofe ati anaaf Mu'aaz maa waliif fiduu barbaadda qoy. Ati bakka jirta ati suuti jirta ammas biyya jiraa mi amma namni himatamu jiru moozi malee sii miti barate akka saahiba akka manguddoo akka nama moozi wajjin waliin dhiyeenya qabutti dhimma kana sitti himnee akka ati moozi biraan nu geessuuf si barbaanne malee himanni keetis hojiin ati biyya Arabaa keessa dalagu jirtu gabbaa'uun isaa nafuu gaafsan ammoo mana murtiitti ni dhiyaatta amma Dabbaal bahuu mana kanaa. Mana kanaa bahuu. Murtii maaliif baata? Kana yaamtee mi dhufee bara. Bara ammas tuqaan jiru baran. Ana bara ammas tuqaan jiru. Murtii. Dijee mee jiru Laal na dhagee ilmaa dhiiraa na dhagee wanni ati maqaan keetuu itti kaafameewu miciyootutu namni biraa silkii nama birarra dawwaleeti muwaas godhaniiti dubbatan sanii murtiitutu telefoona isaa qaba sababa kanatti atuu yaada wanni akkasii yaada Okay, anaattu Mu'aazii bilbiluu qabaa? Egaa telefoonni ilaal si duratti dawwalamee shakkii fide isa moo isaa miti shakkii fidnaani murtiin inni saahiba isaa jabaadha inni argachuu danda'a jaanii sababa kana dhufu waan taate malee waan kana keessa seenteetii miti. Hayyee na obsa akkanumatti. Waan naa gootani Ayya. bilbila nin jijjiiradha. Qoy isaan dura akkas goonaa qoy elemoo muti biraa kaase. Ati amma kareef moositti hin dawwaleette dhugaa ammas dawwalte moo natti jirta? Deebisa sagalee walumaa hin dhageenye dabbaan wayi maaliif akka namoonni nama godhan? Maal ajandaa mee maal fakkeenyaaf an? Bar suni waddaa miti bar. Suni moozii miti bar. Sammoos ta'uu bar namni amanuu dide bar. Mu'aazii wayi. Okay namni sun moozii. Irra dawwali haa kunoo. Moozii namni san. Mu'aazii namni sun silkii isaa Mu'aazii. Okay ni kakata akka moos ta'e. Elemoo ni kakata akka moos ta'e. Ni kakadhee. Lakkoofsa isaa kan dhumaa murtiitti himee murtii waan beeku baay'ee lakkoofsa dhumaa qofa. Murtiin kan meeqaa qabaa? Kan meeqaati maaltu si gaate kana dawwaltisa murtiidhaa hime kan dhumaa dhumti meeqa? Kunoo laa kiyya kun duwwaa 9. Laa ni himi lakkoofsa namaa guutuu dhorkaan. Matarrashaan 90 kun. Murtii Moaz lakkoofsa 90 ni qaba. Dhaabbu akkanuma siif ilaala. Okay, laale. Lakki, Mu'aaz macarrashaan lakkoofsa isaa 10 ka biyyi guutuun qabdu. Tayyib, ati eessa guddina 90 jedhamu? Dhagaye, gaafa inni Harar dhufe san wajji wal qunnamnee gaafa konsertii Harar. Soba, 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 soba. Soba. Soba, sobarraa fagaate. Mu'aaz silkii takkaa fi takka qabaa lakkoofsa. Dhagaye, kan 90 kun duroo keenyutti dhagaye amma. Keessa. Dhagaye bu'aatu. Elemoo maa elemoo nu taphatta? No, taphachuutti hin jiru ani dabbaan. Okay, amma dawwali Moaz irra sagalee ol kaasuu. Nama lakkoofsa jala Silaasi taphachuu deeme anna viidiyoon bana. Biroo gadi murtii moderator ni qabdaa, balleessi warra lakkoofsa barreessu jiru. Block nama lakkoofsa jala barreessa kana blockiin godhaa godha. Block godhi takkaa comment waan turan cufaa qoy. Muutini itti xiqqaata, block nama biraatiif fakkeenya. Dhagaye dabbaan. Akkana cufi na comment baa'u lakkoofsa immoo sagalee barreessuun dhorkaadha. Elemoo na dhageeffadhu. Elemoo na dhageeffadhu. Dhagaye dabbaan. Amban an tooppotaa miti, nama 900 fi wayiitu laalu jira bara kanarratti viidiyoo banaan. Okay, na dhageeffadhu, waan asin jee viidiyoo bana isin kenne mallee waan asin jechaa jiru. Innaanis siin jee bar reefuun tana. Okay, qoy qoy. Okay, na dhageeffadhu gutak. Na dhageeffadhu gutak biraa jira. Yoo dhugumaan lakkoofsa Moaz qabaattee karee fuula dawwalta sun Moaz taate, itti dawwali, sagalee isaa loud godhi nu dhageessise ayyee. Ayyee, kunoo. Dawwali amma. Murtiin sagalee Moaz ni beeka baay'ee akkaree fuutu nu shawwaddu amma. Dawwali irratti. Kunoo. Okay. Leela yaamu jirti, ilaal, dhagaye. Itti ol kaasi, hin dhageenyu. Dhaabboo. Dhaga'u jirtami? Ee. Nagee gaafadhu, salaamtaa gaafadhu. Hello. Hello. Laal, narra dhaamsa laa. Gartee? Duuba sagalee dhalaa dhageenya. Ajanatti nama sagalee dhalaa matti hin dhageenye. Dhalaa miti, wayi dhiira. Wayi. Wallahi sagalee ijoollee na dhageenye. Kunoo ana gara. Elemoo Sagalee dhalaa tajaajilaatiin dhagee wallahi dhalaa. Nama kaafne yoo wayi dhagaye narra dhaamsa inni ni wayi dhalaan. Kaasee kennamu waan tana booluun tapha. Silkii narra dhaamse, dhalaan na bira jiraan siin jeeru wayi. Mee deddeebisi. Wayi. Lakkoofsa namti 90 hime. Ee. Irra deebisa jedhe ilaalla. Taataa godha gara hundi keessanuu. Share godha. Okay, irra deebisi. Laa, reefu waan biraatiin bu'e, ammoo waan biraatiin bu'e. Anaa miti kun. Kun kameeqaati? Kun anaa miti jeerre. Murtii dawwal jira? Okay, yaa. Murtii dawwalu jira bal'aan na dhagaye ammaan irratti dawwale. Okay. Mutu qabata. Rayyaan akkamii jirta? Saawudi irraa hin direct si bilbilu jira. Mu'aaz bira jirtaa? Mu'aaz wajjin hin jiru wallahi. Bilbilan kaasoo. Hin beekne maal akka ta'e. Sagantaa yoomi eebbisuu deemtan? Wanni qophii jiraan saatanaaf hin kaafne. Alata dhufu. Ala as deemu kana? Okay. Mee itti bilbiliiti, ati waggaa itti bilbilte ati manaajara isaatii miti, fees jalaa kaasaa? Murtii jalaa silkii kaasii jeen. Rafu jiraan saa wanni mataa gaalonaa kun halkan taa'aa bulee. Ayyee. Ni dawwalaaf. Hayyee. Goobas akkana barbaanna amma. Dabbaan Ammoo dhagaye. ilmoo nu sobdee nu dhisi bakka. Na dhagaye kaa amma wallaahi yaasi reefuun tana amma kunoo inni silkii kaasu innaan wayittiin jira jee sagalee dinqiquutiin naa wallahi nama jira jennaan beeknaa. Kaane hirriibaa hun kaane Mu'aaz. Wallaahi sagalee dinqiquutiin kunoo mee haa dhufee naa wanna dubbatu mee kunoo inni. Kunoo hiikmaan dhuftee jirti, qoy amma. Okay, ayyee. Amma mooteessaan gara jee. Dhagaye kaa dabbaan akka namni mana kee kana waan ati barbaadde si godhu hin ta'e wannoon godhin ka aarutti hin jira ammoo wallaahi. Sanii miti, wallahi sanii miti, laa jaala kiyya laal laal elemoo kiyya laali elemoo kiyya bar waan ganaa waan bar jira, obboleessa kiyya waan lubbutti hin jira, qoy kaa gutakka. Anis waan akkasumas naa fardiidha Mu'aaz kana waliin beekani. Wayyee hiikmaa ayyee lubbu viidiyoo bane koo. Ani elemoo kun waan na arrabseef naaf gaafadhu. Sii gaafadhaaf bee viidiyoo elemoo viidiyoo bane obboleessa kiyya gaafadhu. Maal akka irraa qabu naa gaafadhu. Ayya, maal jechuun? Arrabni ati na arrabsitee na tuffattee ani namaa miti, qoy obboleessoo. Qoy gutakka. Maaliif siin jee mangistii waliin bannaa jennaan? Cubbuu kan kee asirra qabnaan sagalee. Hikma. Waa guddisu ammaa miti, yaa buusaa qabannee ol nu habaa. Elemoo qoy, elemoo qoy, anaan mootu sin godhe sillachuu. Anaan mootu sin godhe. Agandaan haasa'uu dhufne dhimma Mo'azii isin lamaan waan walitti dubbattaniif, elemoo viidiyoo baniitii hiikmaa dhiifama gaafadhu, obboleetteeti intala dhalaati. Dhiifama jin. Yalla yoo dhiira taate. Dhiifama jin. Elemoo as bahiitii dhiifama jin. Elemoo na dhageessaa mee? Dhiifama jin. Hikmaa as bahi. Qoy asaabatu. Hikmaa as bahi lubbu. Hin aarin rakkoon qabu. Ambar dhagaye kamaaliif hin jedhi beektaa reefuun tana dhagaye. Inni kanarratti darasummaa akkasiitis hin qabuu jette maali nama Tolfuu fi hamtuu moos takka illee hin kaasinaa isinumaan dhiifama wal gaafadha rakkoo takka hin qabu. Keerumaa fi thank you live goolii guutee guute hundaa'u. Okay dhiifama gaafadhu elmoo kiyyatumaa dhiifama godhiif dhiifama jeen obboleeyteeti. Dhiifama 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 maali dhageessu muutirraa kaafadhu gaa. Muti irraa kaafadhu dubbadhu. Ee dhiifama yaaninne. Mangisti dhagaye ati guyyaa namarraa bareechita gize. Thank you. Diini kee oonaasa Oore. namaaf wallaalu. Ijoollee wal jaalatti osoo keessa. Bakka wal fuudhaa isin biyya jirtanii wayi. Baadheetiin jira mangisti. Okay. Ijoollee walitti araarsuu booda itti deebitanii waan nu yaamtaniif nutti hima. Hai. Okay ayyee isaan lamaan irraa fituu barbaadeeti fitadhaa isin teessan lamaanii murtii amma dhageeffadhu ayyee dhimma moos doddachaana. Na dhagaye. Amma moos daqiiqaa meeqa sii kannina murtii yoo nu fiduu dandeesse yookaan kan nama isee himachuu deemu waliin baasa dubbii haa eegallu. Haa mucaan rafu jira yoo fedheeti galgala wayii dalagaa bulanii sagantaa qopheeffatu jiraati obsaa kaa akkanumatti mi ol baafnaa maal jechuu. Tayyib. Amma namni ati dawwalte moo wayii moosii nama biraati mi? Murtii amma dhageeffadhu akkanaa goonu bakka. Mu'aaz dawwalee dibar. Okay dhageeffadhu yoo moosii dawwalte. Silkiin isaa tokkoffarratti Elemoon isin sobee Okay. silkiin Mu'aaz akkana yaamti laata. Wallahi murtii kana na baasi meeti dabbal. Murtii si dhagoo jira dubbadhu. Na dhagaye waan kunoo ana hojiidhaan viidiyoo banee agarsiisaati. Kan yoo kan yoo si jalaa kan kaasu ta'ee gartee silkii tana na jalaa wanna jee wallaa kunoo inni inni dhufaa miif dabbal arrumaa murtii kan dhugaana si sobe tana meeqa jee. Okay amma kanaa goonu ayyee. Lakki Mu'aaz silkii Ati murtiin dhagaye si malee murtii si malee hin beeku mu'as qoy. Qoy qoy qoy. Mu'aaz Murtiin akkas hin kenne dhiifama. Dhugoo maal jechuu si sobee tana lama Qoy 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 okay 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 bira naa kuti murtii amma wayii si gaafadha. Mana kee jalaan dhufe maal namni hanqana dubbatu maali? Elemoo kiyya kutakka kutura seen. Ayi. Qoy elemoo kiyya kutakka. Murtii amma asoo fardii ta'e deemu agendaa Haa ta'e. nama yaamtee asin nu nama nu kakaasista. Lakki lakki isin tuun nuti amma dhageeffadhu agendaa keenya deebina. Namanitti kakkaasisuu miti bara murtii yaadna. Elemoo khalaas elemoo khalaas innee. Bakka dhisi gawarra naa dhisi hin dhisi. Hayi murtii hojii rabshaa goota bira kuti. Murtii dhageeffadhu amma. Ayi. Yoo na dhaga'u jiraatte amma agendaa keenya irratti deebinu ati saahiba mo'asii hiriyaadha obboleessa waggaa hedduu waliin turtan namni hedduun isin beeka. Dhageeffadhu. Ammaaf amma kallattiidhaan moos akka argannu nu godhuu dandeessa. Kallattiidhaan akka moos argannu nu godhi tokko. Lammaffaa yoo Maal irraa feetan na gaafadha waan Okay, isaa haadhaa isinii. Okay. Amma yoo inni amma haadha dhimmaa ol baasee haati dhimmaa waan moosii wajjin qaban takka takkatti yoo haasofte masulumaa ni fudhattaati. Murtii. Nin godhadhee wallaahi billaahi yoo waan lubbuun ta'e waan Mu'aaz hunda itti gaafatama nin fudhadha. Okay murtii akkas taanaan mee uummata kan si gaafadha waan kanaan adeebisi. Ayi. Okay. Mu'azi suuraa ati amma agartuu fi mata duree asirra jiru kana akkamitti eegale wanni kun maali? Waan kana eenyutu eegalchiise akkamitti eegale maali maali wanni kun asumarraa kaaname? Bareeda gaafii kan kee. Tokko murtiin nama waan nashiidaa fi muuziqaa fi waan kana jaamu keessa hin jirre akka ta'e ni beekta. Saahibummaan xiyyaaf ta'e isaa nashiida irratti walitti hin dhufne. Warri nashiidaa hojii dalagan Roobsan faa, Sahalaa faa, ijoollee saahiboota isaati, Hamzaa faa. So ani akkamitti akka inni eegale duraan nashiidaa dalagaa hojii isaati sagalee qabaa dandeettii qabaa so albama hojjetee viidiyoo biyya garaagaraa deemee hojjetee dhufe eebbisuuf deema rakkoon teessan maali? Okay. Viidiyoo kana eessatti dalagee eenyu fa'aa wajjin dalagee akka ta'e beektutti? Siboo gaafii akkam na gaafata gurbaan. Naayiroobiin turre Mu'aaz ji'a 2 moo akkana? Muwaaz Naayiroobii wanni deemeef viidiyoo kana dalaguudhaaf deeme. Eegaa. Okay. Amma eega gara biyyaa deebi'u. Ani eega inni gara biyyaa deebi'e an biyya hin jiru. Ati eega inni Naayiroobii irraa as deebi'e waliin agarsiif inni. Wal agarree. Tayyib. Duboo. Viidiyoo isaa xumuratee dhufuuf dhufee guyyaa 5 wajji Finfinnee turree, eebbaaf qophiirra akka jiruu fi Dirredawaa akka deemu natti hime. Yalla, anillee Suudiin deemu deema, saahiba soomana walitti deebinaa waliin jennee adda deemne. Okay, So yoo amma anis sagantaa qophii isaa aladaas deemtu kanaafiin inshaallah anilleen jummata faa yoo rabbi jee Itoophiyaa dhaqee akkasitti sagantaa isarratti argamuuf yaa'u. Yoom eebbisu deema? Eessatti eebbisu deema? Magaalaa Dirree Dhawaa. Dirree Dhawaa. Inni as deemu borumaa bara. Alada kabaruu kana moo akka boruu kana murti? Lakki, yoo kabaruu kun waas deemaaree kun dhufee bar. Okay, alada kamire? Aladaree ka itti aanee dhufuree kun dhufee bar, kun ka dhufu wayyaama. Okay, alada dhufu banta akka boruu kana Ta'uu jechuudha. jarree Torbaan kan takka booda. gamtaan jee. Ati adda baasiree? Alada kanaa miti kaas deemu kun jechuun bar boru booyi. Okay, ati alada akka boruu kanaa meeqa inni eebbisu deemu sun? Ee. Eessatti eebbisa? Magaalaa Dirree Dhawaatti eebbisa. Ati ni dhaqxaa eebbisan? Akka ajaa'ibatti hin dhaqa. Wanni fedhe sun haa dhufu malee. Yoom galtaati yoo gara biyyaa? Sababuma kanaatiin guyyaa jummaa as deemu galuu deemaanu. Maal godhu jirta masuudii keessaati? Hayi. Aboo. Nutti himi gaa, warra koo qabanne. Okay, yeroo keenya dhaggeeffadhaa. Dabbaal gaafii biraatii fiddeetii isuma gaafii isumarra deebistee. Sana biraatii fiddee tasaa ajandaa kasaatee ammas himi. Okay, yeroo keenya dhaggeeffadhaa amma. Anaatu topic keenya sirriitti himaa, murtii beekaatti gaggaafadhee kana godhu jira. Aartistii jennamoo munashid jennamoo shabaaba waan jennuun hin beeknu. Muwaaz Mahammadi dhaggeeffadhaa sirriitti. Namni inni miidhe hin jiru, namni inni himatillee hin jiru, an beekaatiin jaa qoosu jirra, prankiidha, agendaadha. Obboleessi keenya Mo'az Naashida mata dureen isaa yaa shabaab jettu qopheessee, qindeessee, xumuree guyyaa eebaa akkuma murtiin isinitti hime alada akka boruu kana. Alada akka boruu kana magaalaa guddittii Itoophiyaa ta Oromiyaa ta Harargee Bahaatti argamtu Dirree Dhawaatti eebaa albamii bareedaa kanaa qabatee dhufaa jira. Hundi keessan warri biyya keessa jirtan sagantaa kanarratti akka argamtan, ka biyya keessa hin jirre immoo fiidiyoolee adda addaa waraabdanii akka bira dhaabbattan, kaan keessan warri fiidiyoo waraabuu hin dandeenye fiidiyoo waraabdanii fi akka gallakkiftan akka beeksiftan. Tokko agendaan kun wanni inni barbaachiseef tokkoffaa muwaazuma beeksisuudha, lammaffaa waa'uma walaloo fi yeedaloonni qopheessee dhufu jiruun kan uummata gurra buusuudha. Muwaaz nama amala gaarii qabu, nama naamusa gaarii qabu, nama akhlaaqa gaarii qabu, dhugumatti example generationii dhaloota ammaa kanaaf nama fakkeenya ta'uu danda'udha. Naashidaa inni ammaan dura baasaa ture hunda ni beektanii, bara soomanaa irratti waan hedduu dalagaa ture. Kan isin dhibuu fi waan nama ajaa'ibu yaa ilma namaa mata duree jedhu. Ilma namaa mata duree jedhu san hundi keessan dhaggeeffatan na fakkaata. Hundi keessan warri Muwaaz jaalatan dhugumatti deemtanii YouTube isaallee subscribe godhuu ni dandeessanii. Naashidaa inni achiin gad lakkisu daawwachuu ni dandeessanii. Akkasuma immoo yaa shabaab mata duree guddaa jiru kan inni asin deemaa jiru kana viidiyoo irra dalaguudhaan beeksisuudhaan, warri biyya keessa jirtan qaamaan irratti argamuudhaan, saahibni isaa akkuma murtiin jee Suudii irraa galee achirratti akka inni argamu ni barbaanna. Mu'az namni isaa himatu hin jiru, hamtuun inni dalage hin jiru. An sponsor bilaash ka kafaltaa fi kadhaa hin ta'in namoota jajjabaa hojii babbareedaa uummata fiitiif hojjetan gaafaan argu fedhaa fi hamileen qabuuf jecha agandaa xiqqaa wayiillee taatu uumee wanti isaanii sun akka gurra uummataa seenu waan hin barbaaduufin kana qopheessee kana godhe. Warri nu mufattan asumaan dhiifama. Warri biyya keessa jirtan akka hiriyaattis akka uummataattis Mu'az maddii dhaabbattanii Dirree Dhawaatti eebba isaa irratti akka argamtan kabajaan isin gaafanna. Warroonni followersii qabdaniif sagalee miidiyaa qabdan ammoo fiiyoollee dalaydanii waa'ee albama isaa kan akka isin beeksisa gootan kabajumaan isin gaafanna. Galatooma. Murtii akka saahibaatti waan dabaltu yoo qabaatte dabali, asirra gabaabsina. Galatoomi, wallaahi saahiba kiyyaatu sagantaa obboleessa kiyyaa saahiba kiyyaa kan akkanatti beeksisuu keetiifillee uummanni dhagee jira, ka biyya jiru ka biyya hin jirre beeksisaan. Qaamaan tumsa humnaa fi waa hundaan akka bira dhaabbattanii nama kana cabsitan anillee itti dabalatee isin gaafadhatti immoo ani reefu gisina dawwaltee Mu'aaztu akkana ta'ee, Mu'aaztu waan akkanaa godhee naan jettu inni rifadhe. Waan lubbuu gadii itti gaafatamummaa Mu'aaz hundanii fudhadhaan siin jeemi. Yaa, hiriyaa dhugaati wallahi. Wallahi anumarraa dhugaa dhugaa. Karaa bira waan ta'ellee hin beeku. Wallahi kana naan jee. Jechuun kaa lubbuun namaa tunni ulfaatti beektaa, waan lubbuu namaatii gadi jechuun lubbu ummaan teetuu beektaa, lubbuu namaa bakka hin buutu. Hin buutu, abadan, sumatti gaafatu. Rabbi biratti illee akkasuma. Yaa.